Yee gurbaa. Maalin immoo? Abjuu wayii argeen ture halkan akkanaaf hiiktu barbaadeen ture. Tolee siifanni natti himi. Biddeen gogaan nyaachaa bule maalidha garuu? Deebii rafi waxii sii baas. Qusqumburee wayii maaliif bilbilan kaastu gurbaa? Sii wayyuu sana barbaaddu kan. Illoltaa isayyuu erbee. Ani si dabaddabe situ hidhama. Maal gooteen dheessifta gurbaa? Eenyuati? Akaakaan koo daanyaa mana murtiiti. Yee gurbaa. Ooyyee koo. Maqaa kee eenyunaan jetteeyyuu? Mollaa dhaqa. Qubee caarratti dabali. Doonaa fi gaaffii tokko si gaafadhu. Maarree oo na gaafadhu. Ejjituu oommaa inni. Kana bishaani kaa. Ejjituu ida'u ejjituu oo. Coroo kakaa. Ejjituu ida'u ejjituu ono. Galaane kaa. Eloonaa fi shaarkiin jecha biraatiin maal jedhama? Shaarkii isa dhiiraa moo shii dubaraa? Laakkisa dhiiraa. Shaarkii dhagaa. Iseen dubaraa hoo? Shaarkii irraa dhagaa. Mana laalta maqaa kennu moo? Eloonaa fi. Ooyyee koo. Moodelistii ta'uu koo beekamti garuu qaamni hokkatti ishiin bareeddu kannaan jijjiiramaan dhufe amma immoo. Dallaa iyyee sanatti fakkaata. Eloonaa fi dhumni biyya lafaa yoom akka ta'e beektaa garuu? Maalittaan si'ee beeka? Guyyaa si teessisee dhuufuudhaa yaaltu sana. Nukuleen waan uftuu sitti fakkaate. Naafi saaxinni reeffaa birrii 4,500 galee waaqni umurii keenya nuuf haa dheeressu malee. Maaltu si laallataatiin kaffaltu? Eloonaa fi makiinaa kosana nama narraa bituun nabiyaan illee 69,999 jedheen nama garagaree na laaluun dhabe. Akka gootu. Baatii si tarsaasite abaaboo keessa dhaabi. Maskootii si cufite basootti rugut. Gurguritti dabalitee qiqqiliitti nyaadhu. Eloonaa fi koo. Oo bulloo koo. Dhageessee ta'uu ta'e baay'inni harroota Itoophiyaa keessatti miliyoona 8.8 galanii. Rabbi si na baay'isuka obboleessa koo. Eloonaa fi. Ooyyee koo. Baay'ee qallatteettaa jedhanii qallana keessa dabartee akka suuftitti haphattee jedhanii maanni. Yeroo furraan akkasuma godha. Eloonaa fi koo. Oo abbaa koo. Namichi tokko karaa irratti na argee maayyim jedhe maal kootu maayyimii fakkaataa garuu. Fuula sana argee maal akkasii jedhu barbaadere. Naafi jaalalli yeroo keenya tasa ture ijaan qabu inni yeroo keessanii akkamidha? Nama mana yaalaa deemee lallame konkolaataa kee mama kee fi uffata kee dhaabbatee laalaa jira. Eloonaa fi. Ooyyee koo. Singarramuu baay'inni uummanni Itoophiyaa miliyoona 100 galeen. Fara akka keefan lakkaawwamneeti kaa. Naafi baay'een si yaadee jirasti suura keenyaa ergimee nyaatarroo jiraatte yeroo nyaattu tapharroo jiraatte yeroo taphattu. Bobborra jira. Maal si ergu? Gurbaan diddamiti bakkaati nyaata si kenname nyaachuu akkamitti minyaawu jettan? Maal ishiin kana nyaata jettee natti kenniti? Maal si wayyashiisa kamtu sitti minyaa? Isa kaffalanii nyaatanii isatu minyaa. Naafi garuu gaa'elli mana fincaaniti warri keessa jiran ba'uu barbaadu warri ala jiran immoo itti seenuu barbaadu. Maa inni garuu wanti isa. Ati immoo lamaasaa kana agarte balbala mana fincaanii ta'uu keetika. Maqaa Yesuusi. Bishaan kun irratti raawwatu. Hello. Arrama maalaan jettu? Akkoon hin jirtu moo maaliif bilbila jala kaasta gurbaa? Akkami nagaa isaaniiti? Yaada qeerraa jiru maal taate? Lama fudhattee ciisti. Seenem. Maalinni? Intala shikkee. Kaleessa haasolte. In dhufte? Maal hojjechaa ooltarree gurbaa? Omaayyuun goonee ciisaa oole. Gaaffii tokkoon si gaafadha naa deebisuu qabda. Tole na gaafadhu.
Daabboo sadi bittee sadan keessaa lama si jalaa kufa. Feestaala keessatti meeqatu hafa? Abbaa birrii sadii moo abbaa birrii shanii? Abbaa birrii sadii. Birrii sadii moo feestaala tarsaasa? Tarsaa uraa qabuutiin si kennan. Nageeddaraa jedhaani kaa. Yeroo naafi dhagaanneen gadda jaarsi buusise sun yeroo lakka tokkitti irra teessa dhaqee. Ofii kee lakkooftetta. Wayne. Abbaan kee miindaasaa birrii 2,500 fudhatee harmee keetii fi 2,500 kenneefi maaltu hafaafisa? Dadhabina laphee dhiibbaa dhiigaa kana malee maaltu irraa? Hello. Oo. Boru birthday keetii daa'imni furraamii tokkittiin akka hin argamne jedheera jaarsi itti hiriyoota keetti. Ahaa, ati sun argamtu jechaadha. Otoo jaarsi jiru anaan nan ajjeesin. Hello Naafi. Ooyee koo. Yeroo darbe dallaa namaa jalatti fincooftee meeqa adabamte iyyuu? Shaniif shilingii dhaka. Shilingii noo maa inni ree? Lakki dhuufeen.